nama humna artii hubate ummata isaatiif waggoota 60 ol itti hojjechuudhaan garsiise. Footoo yookaan suuraa Monaanizaadhaa sirban busheessee garsiise. Nama Rolando da Vinciin osoo bareeddu Oromoo arke footoo Monaanizaa akkan kaasne nutti hime. Mootiin muuziqaa Oromoo sirboota 272 waggoota 60 keessatti weeddisuudhaan ummata isaatiif arjoome. Nama artistootni martinuu akka fakkeenyaatti fudhatan abbaa artistoota jaamuudhaan beekamu. Nama allama doktorummaan kabajaa laatameef. Nama ummanni martinuu jaalatu kan yeroo mara galateeffatan. Haa ta'uutii garuu hamma hojjete wanni isa madaalu kan hin taasifamaniif Ali Muhammad Birraa. Doktor kabajamoo artist Ali Birraa si jaalanna si jaalanna si jaalanna Ali Birraa si jaalanna si jaalanna si jaalanna Ali Birraa yaa amsa galenki akaani miidhagaa gurraaf deebu baasa akka bishaan lagaa Ali Birraa waggaa meeqa guutuu kan hin fannafanne Ali Birraa saba gammachiiftee osoo hin hifanne seenaa galmeessi. Namni jabaan seenaa industirii muuziqaa Oromoo keessatti waggoota 60 oliif mootii ta'uudhaan jiraate. Sagalee kiloolee xaliila akka bishaan maddaa yeroo mara dhangalaasuudhaan beekamu. Namni jabaan artii dameewwan garagaraa irratti weeddisuudhaan ummata isaa dammeessaa jiraate. Ali Birraan tibba kana dhukkubsatee wayita ciisee ture. Ummanni bahaa dhihaa kaabaa kibbaa naasuu hamaa keessa galuudhaan tokkicha isaanii mootii muuziqaa Oromoodhaa Ali Birraadhaaf du'aayii yookaan kadhannaa taasisaafii turan. Waaqnis kadhannaa ummataa dhaga'uun Ali bakka ciisuu kaase. Mootiin muuziqaa Oromootis ummata isaa galateeffate. Sochii isaa jalqabaatis gara magaalaa dhaloota isaa lafa jalqaba artii itti eegale ona afran qalloo Dirree Dhawaatti taasise. Bulchiinsi magaalaa Dirree Dhawaa mootii muuziqaa Oromoo Doktara kabajaa Ali Muhammad Birraatiif yeroo gabaabaa keessatti simannaa bareedaa qopheesseef. Buufata xayyaara Dirree Dhawaattis kantiibaan bulchiinsa Dirree Dhawaa obbo Kadir Juwaar qondaaltota isaa waliin ta'uudhaan simate. Ali Birraan wallisaa beekamaaf jaalatamaa waggoota 60 artiidhaan ummata tajaajile. Qindeessaa muuziqaa beekamaa, walaleessaa jabaa, qopheessaa jadaloo, meeshaawwan muuziqaa kiiboordii dabalatee giitaariif harmoonikaa akka gaariitti taphachuu danda'u. Ali Birraan bara 1950 akka lakkoofsa warra faranjootaa fulbaana 29 magaalaa ona afran qalloo Dirree Dhawaa ganda qoreetti dhalatee laga harreetti guddate. Namni jabaan industirii muuziqaa Oromoo keessatti yoomara adda durummaadhaan maqaasaa ka'u Ali Muhammad Birraadhaam. Joollummaa isaa waggaa 14 irraa jalqabuudhaan hanga arraan tanaatti ummata isaatiin ogummaa artiitiin badhaasa waaqni sagalee ajaa'ibaa mi'ooytuu fi bareedduu laateen
osoo hin ifatin hin dadhabin itti tajaajileeti jira. Namni jabaan artistootni martinuu fakkeenya taasifachaa jiraatan waggaa arraan tanaa kitaabni seenaa jireenya isaa mul'isu afaanota sadiin barreeffamee Finfinneetti eebbifame. Yaa ansagaleen kee akkaan miidhagaa gurraaftee kubbaasaa akka bishaan lagaa waggaa meeqa guutuu kan hin fannaafne saba gammachiiftee osoo hin hifanne seenaa galmeessitee kan yoomuu hin dagatamne ilmaan Oromoo martinuu sumanii of baree turree kee qabadheetiin ani si jalaa deemaa Dr. kabajamoo artiisa Ali Birraa seenaa galmeessitee. Ali Birraan muuziqaadhaaf dhalate. Muuziqaanuu Aliidhaaf tolfame. Kan ja'ameef muuziqaa Oromoo keessatti yoo mara hojiiwwan hojjateen faarfamaa kan turu Itoophiyaatti sirboota mimmi'aawoo weeddisuudhaan namoota hunda biratti kan faarfamu Ali Muhammad Birraadhaan afaanota 7 weeddisuu dandeheeti jira. Afaan Amaaraa, afaan Somaalee, afaan Hararii, afaan Arabaa, afaan Affaarii fi Ingiliffaan sagalee isaa kiloolee saniin itti dhangalaaseeti jira. ለክቡር ዶክተር አርቲስት አሊ ቢራ መብራት ሰላም ቡል አሁን أنا ما كنتوبي جبودا بيتو جنبي كابي جبودا توكو مالي أيو بانتي سانا ناكي كيري لبوري تيوشي أمينا في غروما أنا كامالا ناما يجي بيدا توليدا نوبيما Duuba nama jabaan kun tibba kana dhukkubsatee erga fayyeen boodatti gara magaalaa isaa dhufutti gammachuu qabus ibsateeti jira. Kantiibaan magaalaa dhaloota Ali Birraa Dirree Dhawaadhaan obbo Kadir Juhar mootiin muuziqaa gama keenya dhufu isaatti gammanneeti jirra. Yeroo mara fayyaa guutuu hawwinaaf akka fayyuufis waan dandeenyu mara ni gumaachine jechuudhaan simannaa isaaf taasifame irratti ergaa dabarfate. Duraan dursee akka bulchiinsa magaalaa Dirree Dhawaa kantiibaatti akkasumatti illee kaabinootaa fi hogganoota nageenyaatii hojii wal qabate maqaa xiyyaa fi maqaa bulchiinsa Dirree Dhawaatiin kabajamoo Dr. Ali Birraa yookaanis dhalataa magaalaa kanaa akkasumatti illee artistii beekamaa keenya baga nagaan karaa manasaa karaa magaalaasaa dhufee jechuun barbaada akka xiyyaatti kanatti aansuudhaan gaa Dr. Ali Birraan akka bulchiinsaatti simannaan irra isaa goone kun itti xiqqaata malee waan itti guddatu miti haa ta'u ammoo yeroo dheeraaf alhamdulillaahi rabbiin fayyisee nu wajji akkana taa'ee nu wajji haasa'ee magaalaa tanaas dhufee isin laaleetiin deemuu qaba jee waan dhufeef jecha dhufiinsa isaa kanaafis nuti hedduu itti gammanne akkasumatti illee hawaasi bulchiinsi Dirree Dhawaa martinuu isa harkuudhaafis gammachuu qaba. Kanaafuu walmee gaariin jaa wanni biraa wanni jennu hin jiru si cinaa jirra waan barbaachisuun hangafa keenya akkasumatti illee nutiif illee biraandiidha yookaanis mallattoo teenya Dr. Ali Birraa nu qofaaf odoo hin ta'in akka biyyoolessaatti waan ta'e jecha galatoomaan jechuu barbaada. Bara 1995 akka lakkoofsa warra faranjootaatti Kanaadaa magaalaa Torontootti badhaasa Afrikaa Merit Award jedhamu jalqaba erga fudhateerraa kaasee badhaasota garagaraa fudhachuu kan danda'e mootiin muuziqaa Oromoo guddichiif hangafni hangaftoota Ali Birraan yeroo lama badhaasa dooktarummaa kabajaa Yuunivarsiitii Jimmaa fi Yuunivarsiitii Dirree Dhawaarraa fudhachuu danda'eeti jira.
badhaasa umrii guutuu bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa irraayis sirna eebba kitaaba isaa irratti arjoomameefii jira. Badhaasa Odaa Award irra deddeebiin nama jabaa artii Oromoo jedhamuunis gonfachuu danda'eeti jira. Duuba muuziqaa Oromootiif namni dhalate artii Oromoo fiinxee hanga fiinxeetti akka mul'atu kan taasise Ali Birraan magaalaan dhaloota isaa simannaa isaa taasisteetti gammachuu qabaachuullee nuuf himeeti jira. Kabajamoota bulchiinsa magaalaa Dirreedhaa akkaataa ittiin simatan hedduu waan ittiin gammade ta'uu isaatiin arge. waan yeroo gabaabaa keessatti waan guddaa tolchan. Kutaan Kurfii keenyaatis mootii muuziqaa Oromoo hangafticha kanam nama waggoota 60 oliif dameewwan garagaraa irratti weeddisuudhaan nu barsiisee nu qaree armaan nu gahee kanaaf fayyaa guutuu umrii dheertuu hawwaa fi sirna simannaa isaatiif waan walii qaqqadaaddanne walii galchinam. Gammachun hundi ayana ya gammachu dachanu tahi kabaja fi fayyan wajjini bagadufte kotu asjihi gammachun hundi ayana ya gammachu dachanu tahi kabaja fayyan wajjini bagadufte kotu asjihi basime ilillin birra darare ababon birra darare gammachun kani marare jireenya lubbuu jijjiirra